أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكذلك أعثرنا لأتخذن عليهم مسجدا. وكذلك jechuun dhugaadha. كما أنمناهم akkuma isaan raffinne sanitti jee. أعثرنا. وكذلك jechuun كما أنمناهم akkuma duraanuu raffifne sanitti، أعثرنا عليهم jechuun isaan irra mul'ifne jee. يعلمون. أعثرنا عليهم jechuun isaan irra mul'ifne jechuudha, ilma namaa irra mul'ifne jechuudha. Gurma orma qabaniiti gartee duba gaa jala deemanii goota jala dhufan. أعثرنا عليهم jechuun isaan irra mul'ifne jechuudha. Ammallee namoota nama gaafas jiru san akka isaan harkan goone jee. يعلمون. ليعلموا jechuun akka beekaniidhaaf jecha, ormi isaan irra mul'ate sun akka beekaniidhaaf jecha jee. أن وعد الله حق. ليعلمون warri irra mul'atan sun akka beekaniif jechu, warri dhaqee godatti isaan arke sun orma gandaarraa akka beekaniidhaaf jecha. أن وعد الله أن وعد الله أن وعد الله baallamni rabbii حق dhugaadha jechuu akka beekaniidhaaf jecha irra mul'ifne jee. أن الساعة وأن الساعة jechuun qiyaamaanis ريب فيها لا ريب فيها jechuun dhugaadha, shakkiin keessatti hin jiru jechuun akka beekaniidhaaf jecha duuba gaarra mul'ifne. Akkuma qaamni orma kanaa kan hin dhumin nagayumaan gartee duuba gaas eegee hirriibarraa kaanitti sayidaan namni du'ee akkanuma ka'aa jechuu gartee duuba gaammallee baallamni rabbii kan kaafaminsaa sun dhuga jechuu kanumaan akka beekaniif jecha irra mul'ifne. وأن الساعة jechuun qiyaamaanis لا ريب فيها jechuun shakkiin keessatti hin jiru jechuu akka beekaniidhaaf jecha irra mul'ifne jee. يتنازعون. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee warra kaaf kaasuun suni qiyaamaanii dhuga jechuu irratti waan daliila namaa ta'u akkanuma nama kaasa. Ammallee gartee qabrii keessaa gartee duuba gaammallee nama kaasuulleen edaan gartee duuba gaanii tahaa rabbiif akka iyyuu ta'a kan namni hin dhumne amata 300 ormi hangi taa'e. Ayyee. إذ يتنازعون. Dhufaaf ta'a bara beekaatiin haa. إذ يتنازعون. إذ يتنازعون jechuun yoggaa wal dhaban san jechuudha kennaan haaya kennaan. إذ يتنازعون yoggaa wal dhaban san irra mul'ifne jee. بينهم. Idduu isaaniitti yoggaa wal dhaban, yoggaa wal falman jee. أمرهم. Yoggaa sanii duuba gaammallee gaarra mul'ifne. أمرهم jechuun dhugaadha. Ammallee gartee duuba gaa haasawa isaanii keessatti أمرهم jechuun في أمر القيامة jechuun amrii qiyaamaa keessatti yoggaa wal dhaban jechuudha. فمنهم jechuudha duuba gaa من أثبت القيامة isaanirraa warra gandaarraa nama qiyaamaan ni jirtu ju'uu jira. ومنهم من ينكرها jechuun nama isii diduu jira. Hoggaasani duuba gaammallee daliila tokko rabbiin isaan irra mul'ise, daliila gartee duuba gaa isaan kaasuudhaa kana godhe duuba haaya. إذ يتنازعون hoggaa isaan wal dhaban san irra mul'ise. بينهم idduu isaaniitti، أمرهم jechuun في أمرهم jechuun amrii qiyaamaadha keessa yoggaa wal dhaban jee. قالوا. فقالوا duuba gaa gariin isaanii ni jaa yoggaa irra mul'atan san jee. عليهم. ابنوا عليهم isaan irra jaaraa. Jarri hirriiba isaanii dacha egaa hirriiba isaanii dacha hangasuma gartee duba gaammallee kunis itti dhufee hangas ol kaanaan hirriiba isaanii dachan. Hoggaa tana warri gandaa ka dhufee harka kun duuba gaa maal jan? ابنوا عليهم jechuun isaan irra jaaraa. بنيانا jechuun dhugaadha gartee duuba gaa jaarmaya irra jaaraati afaan godaa kana cufaa jaan jee. ربهم. ربهم rabbii isaaniitu أعلم بهم. أعلم بهم haala isaanii rabbii beekaa jechuudha. Ammallee haala isaanii rabbii isaaniitu beekaati dhugaadha garte jaarmarra jaaraati afaan godaa kana cufaati itti dhiisaa jaan je gariin isaanii jee. قال الذين غلبوا. قال الذين غلبوا jechuun dhugaadha. Warroom warreen moohan ammoo ni jaanjeen. على أمرهم Amrii isaanii irratti warreen moohan warreen yoggaasan angoo harkaa qabu duuba gaani jaanjee. لنتخذن عليهم لنتخذن jechuun wallaahi ni goona عليهم isaan irra ni goona jaanjee. مسجدا. Masjida masjida irra jaarra jaanjee boneessu. Inumaa waan biraatii miti bakka tana masjida irra jaarraa jaan jechuun waan boneessu. Masjidni gartee duuba gaammallee zamana isaanii keessatti gartee duuba gaammallee warra du'e warra dhume biratti masjida godhachuun humaan qabu zamana isaanii keessatti. Isaan akkuma warra dhumeeti bar jarri. Kana biratti gartee duuba gaammallee masjida jaarraa jaan inumaa gartee yaadannoo isaaniitiif. Kuni gaa shari'aa isaaniiti malee shari'aa teenya keessa dhoorka. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. Qabri anbiyaa isaanii masjida godhatanii rabbi rahmata irraa haa fageessu. Shari'aa teenya keessa akkana jechuudha. Maal jettan? يقولون Egaa hoggaa san rabbiin gaalaamaa geesse ammaan tanaa bara لو اطلعت عليهم eegaa guyyaa hanga sanii booda ولملئت منهم رعبا amma dhaqanii ilaaluu hin dandeenye. Haya. سيقولون Akkanaan naan dhugaa dhagartee duuba gaammallee سيقولون jechuun wiliidha jaanjee. ثلاثة. Wiliin ammaas rakkoo isarra wal dhaban jechuudha ormii. سيقولون wiliidha jaan jechuudha. Ada lakkoo isa warra kaabsan keessatti. Lakkoo isa warra kaabsan keessa wal dhabuudha ta'an سيقولون gariin isaanii wiliidha jaan jee. ثلاثة. هم ثلاثة isaan namuma sadii warri goda seene sun nam sadii. رابعهم Afraffaan isaanii كلبهم saree jala deemte sani wiliidha jechuudha ta'an jee. يقولون ويقولون gariin isaanii wiliidha jechuudha ta'an ammoo jee. خمسة. هم خمسة isaan nama shaniiti. Jahaffaan isaanii كلبهم jechuun saree isaanii sani duuba gaa wiliidha jedhanii wal dhabuudha ta'an jee. رجما بالغيب. رجما بالغيب waan ijaan hin arkin akkanuma duuba gaa afaaniin darbatanii xiqqana jaan. Dubbii bakka hin qabne jechuu bara ammoo tana laal jechi. Jechimmaan tana lamaan dubbate kun dubbii bakka hin qabne jechuu rabbiin hime. Maaliif? رجما بالغيب jeen. Waan ijaan hin arkin akkanuma darbatanii xiqqana jaan jee. يقولون ويقولون ammaas wiliidha jaan gariin isaanii jee. سبعة. هم سبعة isaan nama torbaati. ثامنهم jechuun saddeetiffaan isaanii كلبهم saree isaaniiti. Saree isaaniiti wiliidha jechuudha taa'an jee. قل ربي Kana gaa jechi gartee duba gaa رجما بالغيب booda ka dhufe kanaatu isa jechuu. قل يا nabi Muhammad ati mee jiin jee. ربي أعلم ربي rabbii kiyyaatu أعلم jechuun beeka ji'iini jee. بعدتهم بعدتهم jechuun lakkoofsa isaanii rabbumaa beekaa tanuma rabbiin hime qabadhaa ji'iini jee. ما يعلمهم ما يعلمهم isaan waan beeku lakkoofsa isaanii waan beeku ji'iin jee. إلا إلا قليل. قليل jechuun nama waa xiqqoo malee waan beeku ji'iin jechuudha jee. فلا تمار إلا قليل يقولون سبعة وثامنهم كلبهم ورجي خنجان. آية ابن عباس أنا من القليل جي. Ani gartee duuba gaa orman xiqqaa beekumsa arkate san sanirraa hiyyi kunoo gartee duuba gaa ammallee أنا أقول سبعة وثامنهم كلبهم inja. آية فلا تمار فلا تمار فيهم jechuun isaan keessatti duuba gaa فلا تمار فيهم isaan keessatti duuba gaa hin falamin jee. إلا مراء. Isaan keessa falamaan godhin jechuudha ormaan wajjiin hin falamin إلا مراء ظاهرا jechuun dhugaadha gartee duuba gaa falamaa daliila qabdu yoo taate malee jee. ولا Falamaa zaahiraa jechuun falamaa hujjaan dubbattu yoo taate malee falamaa taan keessatti odoo si ooman karaarraa si darbanii falamaa hujjaa qabdu malee wajjiin hin falminii. Haya. ولا تستفت فيهم. ولا تستفت jechuun ati hin gaafatin ammoo jee. فيهم isaan keessatti hin gaafatin oduu isaanii keessatti hin gaafatin jee. منهم منهم jechuun orman ummata siin dura dabre sanirraa jee. أحدا. أحدا nama tokkollee hin gaafatin فإنهم لا علم لهم به. Isaanis beekumsa tokko ka daliilaan qaban hin qabani. Akkanumatti afaanumarra dubbiin jirre haasawanii nam tokko gartee akkana jettanii hin jettee hin gaafatinii je. Dubbiin tanumaan an daliilaan sii hime tanaa isii hanganuma jechuudha. Ayyee. Walaa taquulanna. Nabi Iisaa booda jedhan. Isaan kun zamana Nabi Iisaa booda. Nabi Iisaa fi Nabi Muhammad idduudha jedhan. Ayyee. Walaa taquulanna. Walaa taquulanna jechuun ati hin ji'in jee. Shay'in Lishee'in jechuun waa takkallee dhaafuun ji'in jee. inni faa'ilun. Woma takkaafuun ji'in inni faa'ilun anni hin dalagan ji'in jee. Dhaalika. Dhaalika jechuun waan san duuba gaanii hin dalagan ji'in jee. Gadan. Gadan jechuun boruun dalaga duuba gaammallee hin ji'in jee boreessoo. Boruun waan kana dalagan ji'inii. Illaa an yashaa Allahu rabbiin yoo fedhe yoo jette malee kana yoo rabbiin fedhe yoo jette malee gartee mashii'aa rabbii fedhii rabbii yoo rarraafte malee boruun waan kana dalaga jettee irrumatti hin muratinii jee boree. Wadhkur rabbaka. Si harkaa hafuudhaan mala dubbiin tee kijiba ta'uun mala. Illaa an yashaa Allahu yoo jette immoo mashii'uma rabbii saniitu boruun san hin jiraatini jechuu kijiba sattaramtee jechuu kijibninis hin jiru. Wadhkur rabbaka jechuun dhugaadha rabbii kee yaa rabbii kee dubbadhu jee. Yaa nasiita. Yoggaa irraanfattees dubbadhu inshaa Allahu tanan dhiisin jee. Waqul. Waqul jechuun ati ji'immoo. Ayyahdi. Asaa jechuun dhugaadha ji'iin jechuudha jebboleessoo. Sababaan inni kun irra bu'e gartee duuba gaa. Saukmirukum qadan jeen goggaa gartee duuba gaa isaan oduu ahlul kaf kanarraa jarri yahudaadhaa gaafatan. Kana gartee saukmirukum qadan boruun isinii himaa jeen. Boruu san gartee wahiin hin dhufne irraa booda'an. Hoggaa san san irratti jeen. Haaya waqul jiin asaa. Asaa. Asaa jechuun dhugaadha ji'iini jee. Yahdiyani. Ayyaadiyani rabbii rabbiin kiyya na qajeelchuun dhugaadha ji'iin jee. Aqraba min haadhaa. Liaqraba min haadhaa jechuun dhugaadha hoggaa wahirraa gaafatamte. Waan hin beekne irraa hoggaa gaafatamte rabbi kadhadhuutii waqul ji'i asaa dhugaadha. Ayyaadiyani rabbii rabbiin kiyya na qajeelchuun dhugaadha ji'iin dhugaadha ji'i jee. Liaqraba min Liaqraba min haadhaa jechuun irra dhiyoo duuba gaammallee waan isin na gaafattanii kanarra. Irra dhiyoo waan isin na gaafattanii kanarra sanin na qajeelchuun dhugaadha ji'iin jee. Rashadaa. Rashadaa jechuun jihaa qajeelloodhaatiin jee. Walabithuu. Jihaa qajeelloodhaatiin ka kanarra dhiyoodhaan na qajeelchuun dhugaadha ji'iini jebboleessoo. Hayyee ka kanarra bareedaatiin harkachuu deemaa jeen kan inni ture xuyxufa. Hayyee. Walabithuu. Walabithuu jechuun isaan sun ni taa'an jee rabbiitu kana ja'a. Walabithuu jechuun jarreen sun duuba gaani taa'an jee. Bikaafihim. Fi kaafihim jechuun goda isaanii san keessa ni taa'an odoon dammaqiniin duratti jechuudha. Dammaquudhaan dura goda isaanii san keessa ni taa'an jee. Salaata mi'atin. Salaasa mi'atin siniina jechuun 300 taa'an 300 taa'an siniina jechuun ji'a lakkoo isaa mattaniitiin 300 taa'an jee. Wasdaaduu. Ji'a lakkoo isaa mataatiin jechuudha 300 taa'anii. Wasdaaduu jechuun ammaas ni dabalatan inumaa ni dabalatan jee. Tis'aa. Tisaan jechuun amma sagal dabalatan jechuudha gartee lakkoofsa kanaan wal dhaba lakkoofsa gartee duuba gaammallee aduutti hoggaa lakkaawan lakkoofsa aduutti irruun qabuumi lakkoofsa aduudhaa 300 lakkoofsa ji'aatti hoggaa lakkoofni gartee wasdaaduu tisaa akka gartee lakkoofsa ji'aatti jiini odoo irratu odoo irratu amata heddummeessaadhaa deema amata 300 keessaa gartee duuba gaammallee amanni sagal bahe. Amata 100 keessa amata meeqaa ba'a ama sadii. Amata 100 keessa sadii ba'a amata waliigalatti gartee duuba gaammallee akka ji'aatti akka lakkoofsa ji'aatti gartee duuba gaammallee amata 900 fi amata 300 fi amata sagali. Akka lakkoofsa aduutti immoo amatuma 900. Haaya akkana jedhan. Qulillaahu. Qul yaa nabi Muhammad ati mee ji'iin jee. Allahu a'lamu. Allahu a'lamu jechuun dhugaadha ammallee akkannaan dhugaadha. Wasdaaduu tisaa. Sagali da'atan jechuu gartee du'a kitaabuma akkas jedha malee gaa. Akka lakkoofsa ji'aatti hidhaatanii kaanitti 300 qixaa'umaa ja'a malee nuti rabbiin akka je walabisuu fi kamim salaasa mi'atin siniina ta'aniiti wasdaaduu tisaan 300 afaan sagal qabanii numa je sagal afaanii qabanii uma je malee lakkoofsa akkanaa akkanaatiin dubban. Tisa siniina jechuudha. Ama sagal. Haaya. Allahu a'lamu. Qul yaa nabi Muhammad ati mee jiin Allahu a'lamu rabbumaatu irra beeka jiin jee. Bimaa labisuu hanga isaan taa'an rabbiitu namarra beeka jiin jee. Lahu rabbuma qofaaf tahaadha ghaybu samaawaati wal ardi jechuun waan samii fi dachii keessa fagaate beekuun rabbuma qofaaf tahaadha jiin jee. Absir bihi. Absir bihi rabbii kana maalumaatu akkatti harkaa godhe jiijee. Taajjuma ajaa'ibuudha absir bihi maalumaatu kan rabbii kana harkaa godhe jee. Wa asmi'. Waasmi'i jechuun maalumaatu kan rabbii kana waa hundaa'uu dhagayaa godhe jee. Lahum min Waasmi'i jechuun maalumaatu rabbii kana akka dhagayaa godhe. Maalahum jechuun ammallee namaaf waan taane jee. Min duunii rabbii gaditti namaa nama hundaafuu waan taane. Min waliyyin jechuun dhugaadhati isaan tokkolleen kaamtuurraa isaan tisu isaaniif waan taane jee. Walaa yushriku. Walaa yushriku jechuun rabbiin duuba gaa waan sharraysiisu ifii jee. Hukmihi. Fi hukmihi jechuun murtii isaa keessatti jechuudha. Murtii isaa tan gartee jidduu makluuqaa murteessu keessatti waan sharraysiisu jee. Ahadaa nama tokkollee hin sharraysiisu namaan hin gargaarsifatu jechuudha. Nama tokkollee dhaanuun gargaarsifatu hoggaa murtii godhu gartee duuba gaa kophuma isaa godha jechuudha bore. Murtii tana mee koottaani marihannaa je'ee gartee duuba gaa rabbiin takkaa baarlamaan jaarran. Takkaa gorsaan godhanne jechuudha. Gorsa gorsa akkanaa fi kanatti haa murtii goonuu jiru takkaan godhan. Baarlamaa deebi'ee mari'ateeni hogguuchi irratti murteessan gabbaasee gartee murtii biyyatti hin gaggeessu takkaa rabbiin gartee duuba gaan godhanne jechuudha akkana. Walaa yuriku rabbiin waan sharraysiisu waan sharraysiisu fi hukmii murtii isaa kan makluuqaa murteessu keessa waan sharraysiisu jee. Ahadaa nama tokkollee hin sharraysiisu jechuudha jebboneessu. Watlu. Haa yakkanannaan dhugaadha watlu jechuun ati qara'i yaa nabi Muhammad jee. Uhiya ilayka. Uhiya ilayka jechuun dhugaadha. Waan gara keetti beeksisa godhame kana qara'i quraana kana qara'i quraana kana qara'i jee. Kitaabi rabbika. Min kitaabi rabbika jechuun kitaaba rabbii keetii irraa waan gara keetti beeksisa godhame kana qara'i jee. Mubaddila. Qara'iitii kana rabbi gabbarii laa mubaddila namni jijjiiru hin jiru jee. Kalimaati. Likalimaati jecha rabbii kana namni jijjiiru hin jiruuti. Namni jijjiiru hin jiru kafooyyeessuus hin jiruuti. Quraana kana qara immoo jee. Lan tajida. Walan tajida jechuun ati waan gartummaas jee. Dunihi. Min duunii rabbii kana gaditti waan gartu jee. Multahadaa. Multahadaa jechuun irkoo takka illee hin gartu irkoo gartee duuba gaatti irkattee irkootti irkattee duuba gaa hamtuu jalaatti maa waan gartu ji'iini waan gartu ji'i jebboleessu waan gartu jechuun waan gartuuti kitaaba rabbii keetii qara'i jee. Wasbir. Akkanaan naan qara'iitii nama geessi jechuu baba. Qara'iitii nama geessi jechuudha jebkaata kan keessatti yaa ayyuha rasuulu. Balligh maa unzila ilayka min rabbika jechuun waan rabbi irraa sitti beeksisa godhame kana duuba gaammallee nama geessi wa in lam tafa'al. Yoo geessuu san dalaguu baate famaa ballagta risaalatahu erguma rabbiitu takka illee hin geessine. Akkana jeen gartee duuba gaa qara'iitii itti geesse jechuun wasbir. Wasbir. Wasbir jechuun ammallee gartee duuba gaa obsi jechuudha wasbir nafsaka lubbuu tee hidhi jee. Ma'a alladhiina. مع الذين warreen yad'uuna rabbahum rabbii isaanii yaammatanii wajjiin hidhi jee. Ghadaati. Bilghadaati jechuun ganamaa fi jee. Ashiyyi. Walaashiyyi jechuun saafawaas jechuudha galgalaas. Galgalaas duuba gaa warra rabbii isaanii yaammatanii wajjiin hidhi lubbuu tee isaanuma san keessa taa'i jee. Yuriiduuna. Yuriiduuna jechuun isaan kan fedhan haala ta'aniin jee. Wajahuu jechuun ammallee fuulli Rabbii isaaniitti tolu. Fuulli Rabbii isaaniitti toluu kan fedhan haala ta'anii warra Rabbii isaanii gabbaran sani. Warra Rabbii isaanii yaammatan yookaan warra Rabbii isaanii gabbaranwinii wajjin hidhiitii wajjin taa'e orma sanii wajjin jee. ولا تعد عيناك Walaa ta'adu jechuun hin qaarin aynaaka jechuun ijji kee lamaan hin qaarin jee. عنهم Anum isaan irraan duuba gaa qaartee nama jajjabaa wajjin odoo taa'ee jettee ijji achis hin qaarin jee. تريد زينة الحياة Turiidu jechuun kan feetu haala taateen ziinata alhayaati duniyaa. Miidhagina jiruu duniyaadhaa ka feetu haala taateen gartee duuba gaa isaan irraan ijji isaanii ijjiteen qaarin jechuudha. Ammallee gartee duuba gaa badala isaanii mallee teessuma warra darajaa qabuutiin taa'a jettee san hin barbaadin jee. ولا تطع Walaa tuxic jechuun hin hayyaminii. أغفلنا Man aghfalnaa jechuun ammallee jecha nama dayneen hayyamin jee. قلبه Qalbahu jechuun qalbii isaa nama dayneen hayyamin jee. ذكرنا Zikrinaa jechuun zikrii teenyarraa duuba gaa kan daynee qalbii isaa dagattuu goonee san hin hayyamin jee. تبع هواه Wattabaca jechuun jecha nama deemeen hayyamin jechuudha. Hawaahu jechuun fedhinnaa lubbuu isaa jala ka deemee san hin hayyamin jee. كان أمره Wakaana jechuun kateessan duuba gaan hayyaminii amruu jechuun dalagaan isaa jee. فرطا Foroxaa jechuun isaa baabaa kate kadaangaa kadaangaa rabbii tarkaanfataa tahee san hin hayyamin jechuudha jecha isaan fuudhiyya. وقل Akkanaan naan dhugaan agartee duuba gaan hayyaminii isaan san jecha isaanii hin dhagahin jechuudha jebboleessoo kana gaa hayye. وقل وقل jechuun ati yaa nabi Muhammad meejii ormaa akkanaan naan dhugaadha ormaan jiijee. الحق من ربك Alhaqu jechuun dhugaadha hayniniin an isinittiin dhu rabbi biraa isinittiin dhufe sun jee. ربكم Rabbii keessan irraa hijiin jechuudha dhugumaanii rabbi biraa fide jiin jee. من شاء وقل jiin alhaqu jechuun quraanni kuni quraanniniin an isinittiin dhufe kun min rabbikum rabbuma biraahin isinittiin dhufe jiin jee. من شاء فمن شاء jechuun namni fedhe faman شاء النجاة عند ربي rabbii isaa bira nagayaan bahaa namni fedhe immoo يؤمن falyuumin jechuun quraana kanatti haa amanuu ji'iini jee. من شاء ومن شاء jechuun namni fedhees jechuudha jee. يكفر Falyakfur jechuun quraana kanatti haa kafruu ji'iin jechuudha tahdiida lola rabbiiti ga. Lola kun gartee duuba gaammalle. Kuni gartee duuba gaammalle filachiisuudhaa miti bee. Feetaniis amanaa feetaniis kafraa jechuu miti. Maali malee gartee lola rabbiiti. Namni najaata fedhe haa amanuu ka najaatan fedhuunis haa kafruutti dhiisi jechuudha. إنا أعتدنا Kunoo kanaatu sanirra nuu qajeelcheedha rabbiin lolaaf jee jechuu kanaatu irra qajeelcha gaa booddee waan aayata gartee booddee aayata kanaa irra qajeelcha. Innaa actadnaa jechuun nutu qopheessine immoo jee. الظالمين Lilzaalimiina jechuun kaafirtootaaf qopheessine jee. نارا نارا جي والظالمون هم الكافرون جيمي والكافرون هم الظالمون كنانسي إنا أعتدنا نتقبيسن للظالمين كافر توتاف قبيسن جي نارا نارا جتون إبدا أحاط بهم إساني مرسات جيا هندان كإساني مرسات قبيسن في سرادقها Suraadiquhaa jogolli siidhaa kan isaanii marsaa ta'e qopheessineef jechuudha. Ibidda eega seenanii keessaa bahuu hin dandeenye. Kan dalleenyi isaanii gartee duuba gaamman dalleenyi isaa marsaadha. Kan immoo hulaan irratti qolloffiidha. Innahaa aleehim mu'sadatun fi amadi mumaddadaan jenneere. Danqaraan alaa waan ajaa'ibaati jechuudha. Danqaraa dheeraa gamaa gamana fuula. Kan namni harkisee galtee futgodhee keessaa baasuumi. Haaya. وإن يستغيثوا ويستغيثوا dirmachuu yoo barbaadaniis ammoo jee يغاثوا yaa dhiiroo dheebuun nu fittee nu dirmadhaa jaanii dirmachuu yoo barbaadaniis yugaasuu jechuun isaan ni dirmataman jee ماء Bimaa'in yoggaa iyyanii iyyanii ni dirmatamanii. Bimaa'in jechuun bishaan jee. Kalmuuli jechuun akka hambaa zeetaa ta'e ni dirmataman jee. Bishaan akka hambaa zeetaa ta'een dirmataman jechuun hambaan zeetaa corroqaamtuu gurraattii tan. Hambaan zeetaa akkas hin garre. Haya. Bishaan akka hambaa zeetaa ta'e ni dirmatanii. Yashwil wujuuha oowwaan ka fuula kana nama gubummoo jee boreessu. Hogguu oowwaa gartee duuba gaa fuula kana honiin dhuga yoo jee fi qabe ka fuula kana nama gubu jechuudha. Sasharaabu. Harkaan tolu oowwi isaa waan biraa harkaadhaan hin tolu. Waan namni harkattu waan namni afaanitti if qabuume. Ammoo gartee duuba gaammallee yoo oowwaatis oowwi isaa waan biraati. Bisa sharaabu jechuun dhugaatiin akkanaa waa hammaatee jee. Wasaa'at jechuun ibiddi sunis waa hammaattee jee. Murtafaqaa jihaa bakkatti qanani'an ta'uudhaati waa hamtuudhaa jihaa boreessa ibiddi akkasii. Jihaa bakkatti qanani'an ta'uudhaatiin duuba gaa waa hammaattee jee boreessoo. الذين آمنوا Inna alladhii amma antana warri kafre kunoo akkana ta'a je'eeti. Eeganaa ka warra duuba gaa amanee dubbachuudhaa deema gaa boreessoo targhiibaa fi tarhiibaa wal maddii jira. Targhiibaa fi tarhiibaa wal maddii jira amma ibiddarraa baqachiiseet dalagaa hamtuurraa baqachiiseet bootaa warri dalagaa hamtuu dalagetti galu ka quraana didetti galu gartee duuba gaa himee warri quraana fudhate gartee bakkatti galu himuu deema. Inna alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan ammoo jee. وعملوا الصالحات Warreen tokkichummaa rabbii isaanii beekaniitti amanan wa'amilu saalihaati gaarii rabbiin irra kaa'e duuba gaa warreen carraaqan jee. إنا لا نضيع Innaa nuti immoo laa nudiicu waa lafan balleessinu jee. من أحسن Ajra mana hasana jechuun gammallee galata nama duuba gaa tolchee waa lafan balleessinu jee. Amalaa jihaa dalagaadhaatiin galata nama tolchee lafan balleessu. Gammallee gartee duuba gaa galata nama tolchee rabbiif dalagee jechuu gartee duuba gaa mal ihsaanu jennaan an ta'budu Allaha ka'annaka taraahu hin jenne. Man ahsana jechuun ka gartee duuba gaa rabbiif hojjete amalan jihaa dalagaadhaatiin ka rabbiif hojjete nuti lafan balleessu. Kammoo gartee ana harkaniidhaaf hojjete lafuma balleesse jechuudha ta'e gaamma. Kana ana harkanii hojjete lafa balleesse jechuuf deema. أولئك Ulaa'ika jechuun ormi akkasiisu warreen amananii gaarii dalagan sun jee. لهم Lahum isaaniif tahaadha jee. جنات عدن Lahum isaaniif ni jira jannaatu adnin jechuun jannata qubsumaaf toltuutu isaaniif jira jannata qubsumaaf bareeddu jechuudha. Jannata keessa qubatan bareeddu garte. Jannata qubsumaaf bareedduutu isaaniif jira jee. تحتهم Tajrii jechuun kan yaatu santu isaaniif jira. Min taatihim jechuun taata ghurafihim wa ashjaarihim. Jala fooqii isaaniitii fi akaakiltoowwan isaanii ka yaatu santu isaaniif jira jee. الأنهار Layna afran ka yaatu santu isaaniif jira laga aananii laga daymaa laga bishaanii laga farshoodha. Ka rabbiin suuratul gartee duuba Muhammad keessa bayyansetti. Haaya gartee layna afran kun ka jala yaatuutu isaaniif jirammoo. يحلون Yuhallawna jechuun isaan ni badhaafaman jee. فيها Jannata san keessa ni badhaafaman badhaasaa kennamaaf jee. أساور Min asaawira jechuun dhugaadha gumee yookaan girja gurguddaadha. Gumee gurguddoon girja jedhani. Min asaawira jechuun girja yookaan gumee gurguddoodha badhaafaman jee. Min dhahabin jechuun dhugaadha gartee siqee adiimaarraa katee san badhaafaman jee. ويلبسون Sani kaayatan jechuudha ammallee tabluqul hilyatu haysu yabluqul wuduu. Faayini gartee duba gaa badhaafaman sun ni geessi haysu yabluqul wuduu bakka wuduun ni ga'u geessi jechuudha. Haaya. ويلبسون Wayalbasuuna isaan uffatan jannata san keessatti immoo jee. ثيابا Thiyaaban jechuun thiyaaban khudran jechuun huccuu magariisa ta'e uffatan jee. سندس Huccuu magariisa ta'e uffatan jechuudha. Huccuu mayra fakkaatu min sundusin jechuun dhugaadha. Min sundusin jechuun hariira qal'ifame irraa ka ta'e uffatan jee. استبرق Waistabraqin jechuun hariira furdifame irraa ka ta'e uffatan jechuudha jebboleessu. Kana uffata warri jannataa gartee duuba gaammallee ayyee. Walleen warra jannataa fakkaanna jedhaniiti warri Ahbaash wanta uffataa bare magariisa. Huccuu imaamaa faa magariisa uffatan hin garre ka mayra fakkaata. Haaya, san filataniiti warri abaa jidduu takka alaamaan isaanii sana mattawaaqiyaanii magariisa, imaamaanis magariisa jechuudha. Kunoo akka kanaa. Haaya, maal jettan? Si achis numa jira. Maal jettan? Haaya. متكئين فيها. متكئين فيها jechuun keessa ciqilfatoo haala ta'aniin duuba gaa akkasisan uffatan jee. على الأرائك. Siroowwan irratti duuba gaa ciqilfatoo haala ta'aniin uffatan jee. نعم الثواب. نعم الثواب jechuun galanni sun waa tolee jee. وحسنت. Akkanaan نعم الثواب galanni isaan harkatan sun waa tolee. وحسنت jechuun toltemmoo jee. وحسنت jechuun jannanni sun duuba gaa tolte jee. مرتفقا ji'a bakkatti qanani'an ta'uudhaatiif tolte. Ji'a bakkatti qanani'an ta'uudhaatiif duuba gaa isiin tolte jee boleessoo. Hayye, namni jannata san harkate duuba gaa ammallee waa tolee, waa gaariidha jechuudha jee boleessu. Hayya, akkas jettaniin achitti. والله سبحانه وتعالى أعلم.